Itoophiyaatti daayireektarri taanaan sagantaa nyaataa addunyaa Paawuloo Teraanbuul tajaajila oduu Itoophiyaatti akka ibsanitti sababa adda addaatiin qabeenyi bosonaa waggoottan dheeraatti mancaa ture bakka buusuudhaaf karoorri bahee hojjetamuu qaba. Qabeenyi bosonaa kun qoraan, cilee, ijaarsaa fi nyaata looniif jecha faayidaawwan adda addaaf oolaa jiru. Kun immoo jala jalaan bakka buusuun akka barbaachisu itaanaan daayireektaraa kun ibsanii jiran. It's a fantastic initiative and we live in a country here where we've lost billions of trees. Biqiltuu biiliyoona 4 biyyattitti dhaabuuf yaada ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dhiyeessan yaada gaarii fi fudhatama qabudha. Biyya keessa jiraataa jirru kana keessatti waggaatti mukeen biiliyoonotaan lakkaa'aman qoraan, kasala, ijaarsaa fi nyaata beelladaaf jecha badaa jiru. Kana bakka buusuuf ammoo biqiltuu dhaabuun murteessaadha. Kun yoo hin taane uumamni madaallii ishee dhabdi. Lafti irraa qotannee nyaataa jirru kun oomisha gaarii kennuu kan danda'u yoo lolaan dhiqamuu baatedha. Kanaafuu mukni lubbuu waan ta'eef dhaabuun barbaachisaadha. Guutuu biyyattiitti biqiltuu muka biiliyoonatti lakkaa'amu dhaabuuf karoorri qabamee fi qophiin taasifame tarkaanfii murteessaa akka ta'ellee dubbatanii jira. Biqiltuu dhaabuun dhiqama biyyoo kan ittisuu fi qabeenya bishaanii guddisuu kan danda'u waan ta'eef cimee tuffuu qabaanis yaada isaaniiti. Sagantaa nyaata addunyaa sagantaa seeftineetiitiin Itoophiyaatti hojjechaa jiruun hojii kunuunsa biyyoo fi bishaaniif bu'aa fiduusaa simanii jiru. Sagantaa seeftineetii Itoophiyaatti hojjechaa jiruun hojii kunuunsa biyyoo fi bishaaniif bu'aa fiduusaas himanii jiru. Guutuu biyyattiitti biqiltuu biiliyoonaan lakkaa'amu dhaabuuf karoorri misoomni magariisa biyyaalessaa muka 41 jedhuun bahe hojiitti galamuunsaas ni yaadatama. Guyyaan kunuunsa naannoo kabajamaa jira. Dhimma kana ilaalchisee kaadhimamaa PhD saayinsii biqiltootaa Dr. Abuna Xaafaa qabannee dhiyaannee jirra. Dr. Anaa dhufuun jira jalqabarratti. Anaa dhufu. Mee jalqabarratti guyyaan biqiltoota yookaan kunuunsa naannoo kun akka addunyaattis akka biyya keenyattis kabajamaati ni jira. Wanti kun kabajamuun isaa mee wannummaan kunuunsa naannoo kabaju jedhu kuniyyuu bu'aan inni uummataa fi biyyaa qabu mee akkamitti ibsa bachirraa kaa'ame? Duraan dursinee naannoo yommuu jennu, naannoo jechuun hallubbuu qabuu fi hallubbuu hin qabne waliin bakka tokko jiraataa jiru. Naannoo keenya yommuu jennu akka namaatti hallubbuu qabnu naannoo keenya jira, hallubbuu hin qabne naannoo keenya jira. Kun naannoo keenya walumatti bakka tokkotti. Kunuunsa naannoo yommuu jennu waan lubbuu qabanis waan lubbuu hin qabnes kunuunsuu qabnaa jechuudha. Fakkeenyaaf kan akka biyyee fa'a, kan akka dhagaa, lafaa, hundi kuni qilleensi kuni warra lubbuu hin qabne jenna. Warri lubbuu qaban immoo kan akka biqilootaa fi kan akka bineeldotaa isaan kun warra lubbuu qabanidha. Kun hundi kunuunfamuu qaba yommuu jennu jiraachuu keenyaaf murteessaa waan ta'aniif. Kabajamuun ayyaana kanaa immoo kana yaaddachuu sammuu namaa keessatti akka nama hundumtuu akka yaaddatu akka hin daganne. Kana dagachuu jechuun jireenya dhaabuu jechuudha. Kana dagachuu jechuun naannoo fi dagachuu jechuun jireenyi naannoo malee hin danda'amu waan ta'eef. Kanaaf kun murteessaa waan ta'eef akkuma addunyaattis ta'e akka biyya keenyaatti kana akka namni yaaddatu ittiin wal yaaddachiisuudhaaf murteessaa ta'uusaa ittiin wal yaaddachiisuudhaaf guyyaan kun murtaa'e. Guyyaa kanarratti immoo waan adda addaatiin kabajama. Akkuma biyyaatti. Mee amma faalama naannoo oggaa jennu keessaa pilaastikoonni kun adda dureedhaan ka'u. Wantoota akkanaa kana mee akkamiin to'atamuu hin danda'ama jettaniitiin yaaddu? Ogummaa fi beekumsa qabdan irraa kaataniitu jechuudha. Wantoonni naannoo keenya jiran fakkeenyaaf kan akka biqilootaa yoo ilaalte biyyoo keessatti nyaatamani. Biyya keessa erga galanii waggaa dheeraa turuu danda'u. Waan baay'ees immoo suutaan. Qaama isaanii keessaa gara biyyatti gadhiisuu danda'u wanta badaa ta'e keemikaala isaan keessa jirus. Lammata immoo hin nyaataman waan ta'eef waggaa dheeraa waan biyya keessa turaniifi adeemsa biyya keessatti fakkeenyaaf adeemsa lubbuu qabeeyyii biyya keessa jiran baay'eetu jiru wanna achi keessatti raawwatamu. Isa sun akka inni hin deemsifne godhu. Kanaafu pilaastikoonni yookiin laastikoonni naannoo keenyatti darbannu kuni duraan dursee akka Ruwaandaan fa'aa godhanii otoo akka biyya keessa hin galle sirumayyuu godhamanii gaariidha. Yoo hin danda'amne immoo akkaataa isaan irra deebi'anii faayidaa hanbiraatiif oolanitti dafanii walitti qabanii gara faayidaa biraatti riisaayikiliing kan jedhamu isa keessa akka isaan godhan otoo godhame gaariidha. Kanaan ala garuu tooftaan biraa wanti jiru hin jiru. Maybe yoo akka walitti qabanii gubuun hin danda'amu ta'e innis immoo mataansaa RH irraa ka'u yommuu isaan qaban innis faalama qilleensaa uumu waan ta'eef sunirra akka hin galle gochuu akkaataa ittiin galu dhoowwu yoo hin galuun immoo dirqama ta'u ta'e. Akkaataa isaan itti walitti qabamanii irra deebi'amaniitu faayidaa biraatiif oolan gochuutu
murteessaadha jedhameeti ni yaadamu bakka adda addaatti. Ayyee mee amma faalama naannoo oggaa jennu inni guddaan mukoonni yookaan bosonni ciramuudha. Kanaaf immoo iyyuu keessoo muumicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyiin labsiisaaniitiin bahin Itoophiyaan ganna kana biqiltuu hedduu dhaabuudhaaf karoorfatteetiin hin jirti. Wanti dhaabate kun dhimma lubbuu fi dhimma jiruuf jireenya lammiiti erga jennee akkamiin milkaa'uu danda'ame? Duraan dursee biqiltuun wayyuu maaliif dhaabna? Maaliif waan biraa caalaa yookiin bineensa isaa bineensa naannoo keenya hin jiraa biqiltuun hin jiraa hundumti isaanii naannoo keenya maaliif biqiltuu irratti xiyyeeffanna isa kaanirra yommuu jennu biqiltuun bu'uura waan hundaati warra lubbu qabeeyyii ta'an hundaaf fakkeenyaaf lafa kanarratti anniisaan namni tokko humna malee sosso'uu hin danda'u anis ati sammaas teenyee dubbachuudhaaf sagalee keenya kanallee baasuudhaaf humna sagalee nu barbaachisa humni kun eessaa dhufa wanni aduurraa dhufa. Aduu kana humna aduurra jiru kana takaalee gara lubbu qabeeyyii yookiin addunyaa lubbu qabeeyyii keessan galchuu danda'u biqiltuu magariisa qofaadha. Kanaafuu anniisaa lafa kanarra jiru anniisaa malee waa hundi jiraachuu hin danda'u anniisaa lafa kanarra jiru kana hantakaalee as fidu immoo biqiltuu yoo ta'e biqiltuun kun waan baay'ee hanbiraatis waan baay'ee dubbachuu dandeenya. Isa kana akka waan guddaatti kaasee tanani kanaaf biqiltuun magariisa warri jennu kuni kunuunfamuu qabu dhaabbamuu qabu erga dhaabbamanii immoo kunuunfamuu qabu. Faayidaa biqiltuu namni baay'een dubbachuu danda'a. Beeka namni hundumtuu namni barannes hundumtuu dubbachuu danda'a. Inni guddaan hojiirra oolmaa isaarratti garaagarummaa guddaatu jira. Hin dhaabna. Akka inni itti fufuun goonu bakka hedduutti waggaa hedduu bara dargii keessallee biqiltuun dhaabamaa ture bara kana keessallee biqiltuun yeroo baay'ee dhaabamaa ture garuu itti deebinee kunuunsinee akka inni guddatu gochuu irratti yeroo baay'ee rakkinatu jira. Isa kanaaf itti xiyyeeffatamuu qaba. Abbaas qabaachuu qaba. Callisanii too dhaabanii biraa deemoo too hin taane eenyutu sun booda hordofa eenyutu kunuunsaan jedhamu hin jiru bakka baay'eetti. Bakka lafti duwwaa ta'e tokko dhaqee namni baay'ee akka duulaan biqiltuun akka dhaabamu taasifamaa namni hundumtuu manatti gala. Sun booda namni lafa sunitti deebi'ee isa kunuunsus hin jiru tumaan bada. Kuni abbaa hin qabu. Kuni abbaa qabaachuu qaba. Tokko. Lammata kanarratti aansinee faayidaan biqiloota kanaa maali hin jenne akka si kaase anniisaadha siin jedheera hanbiraa kaasuu dandeenya fageenyaaf eegumsa naannoo muhimmaa jechuudha. Faayidaan biqilootaa iddoo sunitti maali? Gaheen biqilootaa inni tokkoffaa qilleensa hamaa an akka kaarboon daayoksaayidii jennu warra naannoo kana faalan qilleensa keessaa takaalee gara nyaataatti hin jijjiiru qilleensa biqiltuu magariisa qofaadha. Karaa biraatiin bishaan bokkaa akka lafa seenu akka inni irra gubbaa hin fiigne hin godhu biqiloota kana gara lafaatti akka seenan hin godhu biyyeen akka hin dhiqabne hin godhan biyyeen akka gabbatu hin godhan. Baala isaanii harcaasuudhaan irratti dhumuudhaan ofii isaaniitti du'uudhaan fakkeenyaaf qilleensa oksijiinii jedhamu lafa kanarratti hundi keenya amma qilleensa oksijiinii kana afuufanne malee jiraachuu hin dandeenye. Daqiiqa tokkoof illee fraction of second addaan cituu hin danda'u qilleensa oksijiinii fudhachuun isa taanaan lubbuun waan hin qabu hundumtuun dhaabbata. Oksijiinii kanaan oomishummoo qilleensa biqiloota kana. Kanaaf qilleensa oksijiinii yookiin qabbana lafa kanaarratti illee hanfidan isaanidha. Kana faayidaan isaanii nyaata wanni nyaata bineeldotaaf nyaata namaati nyaata bineensota hundaati qorichaaf fayyadu huccuu fi yookiin uffata tolchuudhaaf isaanii miidhaginaaf mana yookiin dallaa ijaarrachuuf anniisaa argachuuf keenyaaf obobeessanii baadiyyaatti yoo qorri tokko dhufe anniisaatti argachuuf waan adda addaa hojjetachuudhaaf biddeen tolfachuudhaaf waa godhuudhaaf. Biqiltuu murteessaadha. Galiitti argachuudhaaf. Faayidaan kanaa fi kan kana fakkaatan hedduu waa'een biqiltuun himuu hin danda'amu. Namuu kana beeka. Kana cimsinee itti deemuudhaan. Kana akkaataa kamiin wanti akkasitti nu fayyadu kana akka hin banne akkamitti goonaan jedhu garuu marii guddaa barbaachisa. Mee dooktor isin akka amma biqiltuu biiliyoon 4 olitti qophaa'e kana dhaabuudhaaf of qopheessanii jirtu isiniif hiriyoonni keessan jechuudha. Biqiltuu hin dhaabna jennee hin dhaadannas hin dhaabnas amma rakkoon jiru isaa akka dura siin jedhe sun itti deebinee kunuunsu yoo baanne dhaabuun maal gatii qabaadha. Kanaafuu namni hundiyyuu kan dhaabe san deebee kunuunsuu qabaadha. Akkaataan itti kunuunfamurratti dubbachuu qabna abbaas qabaachuu qaba.